Guutonni biyya keenyaa xaaliyaanota faashistii goree qabatanii dirree goree kana tabba kana qabatanii biyya keenya wararuudhaaf qabeenya badaa lubbuu namaa baay'ee balleessuuf yommuu jarri dhufanu qonnaan bulaan qindaa'ee riqicha qabarsana kutee akka seen hin dabarre godhee gaara guraamallii yaabsisee akka jarri injifataman lola guyyaa torba iddoo sanatti mootummaan waraanni mootummaa goree irraa gadi dhaqee qonnaan bulaa sana gargaaramtee bakka seenitti booji'amte bakka injifannoon dhumaa itti argame Adwaa lammaffaa jiru lammaffaa miti isaan beekna. Adwaa isa tokkoffaa of danda'e kan Adwaa irratti kan injifanne gaafa waggaa 40 xaaliyaaniin nutti deebite. Saambee garuu 42 dabarree sadaffaa jalqabannee jirra. Kaknee gadhiifne saambee irratti saambeen iddoo gootummaan uummata Oromoof sabaaf sablammii itti mul'ate iddoo olaanaadha. Ani naannoo sana baay'ee maaliif xaaliyaaniin biyya wararuudhaaf dhufee gaafa jedhu kan dhume achitti. Maaliif dubartoonni illee maal hojjetanii haadhotiin keenya duula sana barbareedhaaf godhaniitu jara ulanii karaa siifachi deeman wallaalchisanii jara kan caalaa duule yeroo sana natti maniiru seenaa sana baay'ina gammachiisa achan ture garuu waggaa 45 dura fugoonnoosiin barsiisaan ture amma immoo deebi'e kana arguun koo baay'ina gammachiisa. Dargaggeessi keenya walitti gurmaa'ee warra sallee noonnoo jiran warra maashaa jiran karaa noonnootiin Giraazmaach Nagaa Beeraa, Giraazmaach Algaa, Tugeraashaa warri mochoonii shakkachuun achi keessa jiran walitti gurmaa'anii warri maashaan dhufe oofanii garba diimaatti wal argatanii lamaan jara. Warri maashaadhaa dhufu warri noonnoodhaa dhufan Oromoota achi garba diimaa jiru wajjin oofanii dhuma jara. Saambee. Kanoon akka uummata Itoophiyaatti biyya laatiin hin bitamnu diddaa bittaa kolonii jalaa ba'uudhaa fi akka Itoophiyaattis akka saba Oromoottis injifannoon qindoominaan sabaaf sablammoonni Itoophiyaa jechuudha xaaliyaanii Itoophiyaa weeraruu dhufteef harka keenyan kenninu hin bitamnu jedhanii diina meeshaa ammayyaa hidhate waraana booddeettafaadhaan yookiin meeshaa booddeettafaadhaan bakka jarri humna hidhatee fi humna ammayyaa ta'e itti injifatan ta'uusaati wanta hin beeku. Waraana guddaa bakka jarritti booji'aman, bakka jarritti caban, bakka jarri lafti isaallee loleera, bishaan isaallee loleera, tulluun isaallee loleera, margi isaallee loleera, qilleensi isaallee loleera waan ta'eef bakka injifannoon gootummaan guddaan itti argame bakka warra danda'amu dadhaban achitti dhumanii warri kaan immoo harkaan qabne miilaan oofne Finfinneetti lafa geessineedha. Kanaaf gootummaan uummata Oromoo lafatti mirkanaa'e gootummaan sabaaf sablammii gootummaan Itoophiyaanota bakkatti mirkanaa'edha jechuun ni danda'a. Seenaan kun kana dura yommuu ilaallu Itoophiyaa Oromoo keessatti iyyuu kan beekame Adwaa jedhamee waamame kan jedhamudha. As giruu saambee kan jedhu nuyi kana dura warraan xaaliyaaniin akkaataan asii iddoo kanaa uummataa wajjiniin saba sablammootiin naannoo kanas walii wajjiniin kan duula kan ta'aa turanii asirratti amma barannaa beekamuusa baay'ee nama gammachiisadha. Injifannoon dirree waraanaa saambee injifannoo akkuma biyyaatti injifannoo guddaa ta'us seenaan kun keessumattuu namoota seenaa kanaan dura seenaa Oromoo dabsanii barreessanuun akkasumas qorannoon bal'aan waan irratti seenaan kunis dagatamee akka ture namoonni sirna ayyaana kanarratti dubbisne nutti himanitu jiru. Kanaaf saambeen bakkatti akaakayyuun keenya sabaaf sablammoonni Itoophiyaa gootonni Itoophiyaa itti xaaliyaanii injifatan keessaa Adwaa taane bakka lammaffaadha akka Itoophiyaatti kun garuu seenaa kana irratti hin hojjetamne seenaa kana irratti immoo dhaloon namaa hojjechuu jalqabe kun ganaa kanaa olitti qoratamee seenaan dhugaan owwaalamee ture kan ba'u ta'uusaati kana nu. Saambeen dhokateera maaliin sirna naftanyaa sirna gita bittaa durii humnaan qabatan waan ta'eef humnaan aangoorra bu'an waan ta'eef abbaa gadaafatan isaa iluutiin lolanii aangoo isaa cabsanii irraa fudhatanii dhufanii iddoo kana qabatanii biyya kana bulchan waan ta'eef namumti lubbaa boorillee aangoo irra taa'u dur hin muudamus aangoonis ittiin kennamu ofuma akka barbaadanitti seenaa barreeffatu gara barbaadanitti jallifatu maqaan isaa tolaa yoo ta'e Hayile Maariyaam jedhu kanaa yoo ta'e Gabre Maariyaam jedhu maqaa jijjiiranii seenaa namaa jijjiiranii.
kenya ukamsani shobo konu sirbinu shemuna tijjirani bamba yen ukaballe sani tuyu senan kun akana walame af akane dokate af kangorani ani dugadu bachu dafi lamatan ala denje dane malifi gamachun kune unduma kenya af gatite senan kan kanandura walame ture yero debi e kae amma sena unduma sabaf samlamota kan itirmatan gatite efi senana mabarre famejiru kune unduma kenya gati nu ilaluf bayina gamachi sen sabakanati jijjirama guddan kan itiduf gamachu guddan kan itargan kan gotumma kenya maluma ken ankalesa gafa panali gegesunu memantulo kabebo anture malif bayete tarreti damaneti dodane ragaru amma wa kanan wam baketinu basef itigamanna dalota kanabir sena go tumachi targisif ammo misoma nagarsifna amma maini kanandura odo re malinji re barum sinjiru tokotane abotin kenya dulani dinan jenne malinjenne walitidu fani kanenyu tani numu mut wari dargagoni mo mutanno kana fudatani rarra jira semesu jira gati kanaf wanti kuni sena gari dasi barumsa gari danuf nuci dalani harra sena boti fauni kenya harra barachudan injifanno kale sa argan de beku kunu fachu kurmata je kenya harra ke sat jeno de kenya bu kutya sadi ke suma hiyumma bulata fuma de chifachuf to kuma ila chaf bocha boti fauni kenya ke sa bu fachu baye barbachi sat Kanun jago curaf, mesan kenyang budang, punya kamu, dia punya kamu, kabinnya mama kamu, tokumma kenyang dawale, injifan nu ikhanaf, wajin ujatun bayi berbaca sah. Umat aliari fasisti biye kenyang orang rafuwe, yero umatif, akhani indebi ni, akhani debi ni itu kaya adu indan dehnya ti, kani ti injifan ni, dawale tahusa ni aja tamari cuk. Senafi senesum biye kana, kan kama murasarat. Lokani mo na wota hayu of inje da murasarat kanunda ita usati senan sambe senan goto to oromo senan sabab sablemi oromo akka tabar bachisun imbere fami in seri famis mari fojanne warri sena bar lesu warra sena jaddi sufi warra sena hatu sena ummat oromo ti fi sabab sablemi hunda ukam sani sagaka kana game ture chula harta danonni harta Injifanno abbootin keenya geggeessan injifanno abaabileen keenya geggeessan injifanno lola sambee irratti argame yaada yeroo haqarra geenyeef akka mootummaatti har'a jijjiirama irra geenye kanaaf bu'uura isaan duukaa'anii dabran kaasuun yaadachuun kabajuun murteessaadha kanaaf ummanni oromoo ummata seenaa dalaguu beeka biyya kana ijaaruu keessatti Itoophiyaa har'a Aromina lagi sekarang ijaran ini sedekah kenanggau keisati umman yoromo gei bencah kengkau.